Mata dureen keenyaa Waaqayyo nama kamittiyyuu faraduu hin fedhu jetti. እግዚአብሔር በማንም ላይ ለመፍረድ አይሻም። Waaqayyo nama kamittuu faraduu hin fedhu. Itti yaadee waan dubbadhuuf nama kamittuu yeroo jedhu kana Waaqayyo namoota inni itti faradu hin jiru moo maal jechuu isaati moo amma yaadee amma akka jedhe moo hin jedhinaatii galma isaa irratti isinii galuu waan danda'uuf dhaggeeffadha. Waaqayyo nama kamittuu hin faradu. Amiin jedha. Waaqayyo nama kamittuu faraduu hin fedhu. Waan dubbatamu jechi sun akkamitti akka inni jedhamee ilaalaa. Waaqayyo nama kamittuu faraduu hin fedhu. Inni hin fedhu. Mee Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 17 fi Yohaannis 12:47 ibsaa jimmaa naa dubbisa. አዲስ ነገር እንደምታገኙ አምናለሁ። Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuuf miti. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuu miti. Ilaa dhaggeeffadhaa. Mata duree koos kutichas walitti firoomsa. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuu miti. Biyya lafaa yeroo du keessaa luqqisee miti. Addunyaadhuma kanarra namoota jiraatanitti farachiisuu miti. ዓላማውን ተረዱ። ዓላማውን እንረዳ። Kaayyoo Waaqayyoo habarru. Kaayyoo Waaqayyoo farachiisuudhaan miti. Konnonuudhaan miti. Biyyi lafaa isaan haa fayyuuf. Guutummaan biyya lafaa kun isaan haa fayyuuf. Ilma isaa biyya lafaatti erge maleedha. Ilma isaa biyya lafaa kanatti erge malee. Kanaafidha kaayyoon isaa guutummaan lafaa kun Yesuus Kiristoos isa Waaqayyo Abbaan ergeen afayyuudha kaayyoon Waaqayyo. Waaqayyo nama kamittiyyuu hin faradu. Dursineeyyuu biyya lafaa kana laalla. Biyya lafaa kana namoota addunyaa kanarra jiraatan iddoo gurguddaa sadiitti qoodne ilaalla. Tokkoffaan ardii Eeshiyaa, lammaffaa warra Afrikaa, sadaffaan immoo ardiilee lixaa arfan Ameerikaa kaabaa, Ameerikaa kibbaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaa jara kana gara gadii kana warra jiran jedhaman ja'a. Ardii isa torbaffaarra namni hin jiraatu dhibbaa dhibba hin jiraatu yoo jedhamuu baates namni akka keenyaa jiraachaa jiran jedhamu iddoo sana. Jarri Eeshiyaa kun beektu gaa bal'aadha. Biyya ba'aa giddu galeessaa dabalatee hamma biyya ba'aa fagootti isaan Eeshiyaadha. Waan isinitti maalaa na dhaggeeffadhaa. Ilmoon namaa kan inni uumame gara biyya bahaatii uumame. Naannoo laga Efraaxisiif Xegiroos gidduu Mesophotaamiyaa ishee jedhanii warri Giriikii moggaasan. Duraan maqaan ishee Araam jedhamti turte. Biyyattiin jechaadha. Naannoo sanaati ilmoon namaa kan inni uumame. Achiiti kan inni faca'e. Addunyaa kanarra jechuudha. Nohii kaasee isinitti hima. Ardii Eeshiyaa keessaa jarri sanyiin Kaam. Ijoolleen Nohi sadiidha. Seemi, Yaafeti, Kaamidha. Kaam immoo isa Nohi abaaredha. Seem isaa Nohi jalqaba irratti eebbisedha. Sanyiin isaa warra Waaqayyoon sagaduuf jiran akka ta'utti eebbise. Sanyiin Yaafet immoo godoo warra Seem kana keessa jiraachuuf akka jiran. Kana jechuun immoo dubbii warra sanyii Seem kana fudhachuuf akka jiran akkasitti eebbise Nohi. Ardii Eeshiyaa kana keessatti kan hafan ilmoon namaa warra Seem keessaa jiru, warra Yaafet keessaa muraasi jiru, warra Kaam keessaa immoo jara Filisxeemotaa guutummaan sanyii Kaamidha. Filisxeemonni guutummaan isaanii warra Filisxiyaa jechuudha. Sanyii Kaamidha. Jarri Arabootaa immoo sanyii Seemiif sanyii Kaamidha. Araboonni immoo Israa'eloonni guutummaan isaanii Yihuudoonni kun immoo walumaa gala sanyii Seemidha. Sanyii Yaafet gara lixaa kanatti warra deemanidha. Jara har'aa Awurooppaa, Ameerikaa lamman, Awustiraaliyaa jara kana ta'an jarri. Sokkani jarri gara lixaatti Yaafet. Sanyiin isa Nohi abbaan isaa lammaffaa irratti eebbise. Sanyiin Nohi jalqaba irratti eebbise sanyiin Seem eessatti hafe? Ardii Eeshiyaa keessatti hafe. Hin baane jarri. Jara biyya ba'aa giddu galeessaa ta'anii achitti hafani. Jara Israa'el kanadha jechuudha. Jara olii gadi ta'aa Gibxittis gadi bu'aa maalis ta'aa turan sanadha sanyiin Seem. Sanyiin Yaafet garuu warra amma lixa biyyoota lixaa kana jiraatanii ardiilee lixaa kana jiraatan ta'an. Ilmoon namaa jechuudha. Addunyaa kanarratti wal mammakaa, walirraa fagaachaa, siyaasaan, amantiidhaan, wal qoqqooduu garaa garaatiin walirraa fagaachaa addunyaan akkasitti deeme. Dubbisi gaakotaa silaa. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuuf miti. Sanyii namaa kanaaf jedha galaa. Waaqayyo biyya lafaatti farachiisuuf miti. መፍትሄ ታጣ. ሰው ተራራቀ. Waa hedduudhaan ilmoon namaa gargar fagaate. Jireenya irraas jireenya Waaqayyoon beekuu irraas hin fagaate. Hin babbade. Amma karaa warra lixaa kana waan gaariinis in dhufa, waan hamaanis in dhufa. Fakkeenyaaf, amma Lutheran World Federation warri jedhaman jiru amma. Lutheran World Federationiin kun itimetii irratti, maxxansa adda addaa irratti hojjetu. Dhaabbata guddaadha gara lixaa kana jiru. Biyya iddoo isaan dhabamaniis hin jiru. Gibira Sadoomii irratti laqaqtanyaa ta'an, liberal ta'an, gibira Sadoomii yookiin immoo dhiiraaf dhiirri wal fuuchuu, dubartiif dubartii wal fuuchuu irratti laqaqtanyaa ta'ani. Jechuun hin ta'us hin jedhanu, hin ta'as hin jedhanu, akkatti taa'u. Bakka hin taa'u. Kana jechuun immoo fudhataniiru jechuudha. Dhiirri dhiira fuuchuu, dubartiin dubartii fuuchuu. Warri state church jedhaman immoo, isaan immoo mootummaa jala jiru. እንደ ዓለም ነው እንግዲህ garuma lixaa kana jiru isaanis. Gara lixaa kana teessoo isaanii inni olaanaan, dhaabbanni isaanii inni olaanaan gara lixaa kana ta'u malee addunyaa mararra jiru. Jarri kun waldoota xixiqqoo akka biyya Itoophiyaa kanaaf deeggarsa godhu. Birrii qabu. Mootummaadhaan hoogganamu. Jarri kun gibira sadoomaawinnatii fudhataniiru. Dhiirriif dhiirri, dubartiif dubartii wal fuuchuu jechuudha. Isaan maalidha? Mana amantaa kiristaanaa. Warri amma jiran, warri dubbii kana didan, amma fakkeenyaaf dheengadda Makaana Yesuusiin hin bijettee cabsitee baate. አልቀበልም. Dhiiraaf dhiira wal fuusisuu, dubartiif dubartii wal fuusisuu አልካፈልም, እርዳታችሁ ይቅርብኝ jettee walgahii isaanii cabsitee beeksisa baaftee baateetti. ይህ ዓለም ወዴት እየሄደ ነው yoo jette, gara badiisaatti, gara guyyaa dhumaatti deemaa jira. Waaqayyo garuu nama kamittiyyuu faraduun barbaadu. እግዚአብሔር እስከ መጨረሻ እስከምንሞት ድረስ, hamma gaafa duunutti, hamma Yesuus gaafa deebi'ee dhufutti balballi araara Waaqayyoo banaadha. የምህረት በሩ ክፍት ነው። እስክንሞት ድረስ, hamma gaafa duunee awwaalamnutti, hamma gaafa Kiristoos deebi'ee dhufutti balballi araara Waaqayyoo banaadha. Ammayyuu jara kanaaf, warra Lutheran World Federationii kanaafis, warra Lutheran State Churchii kanaafis balballi Waaqayyoo banaadha, balballi araara isaa ammayyuu. Yoo deebi'an banaadha balballi araara Waaqayyoo. Waan Luuter jedhan si yaadachiisa. Maartin Luuter inni kingii miti, Maartin Luuter inni Jarmanaawiin sun, waldaan kiristaanaa akka addunyaatti maal keessa akka jirtu ilaaluun bareedaadha. ይሄ ደግሞ ምን ይሰብካል? የክርስቶስ መምጫ መቅረቡን ይሰብካል፣ ያውጃል። Dhufaatiin gooftaa dhiyaachuu isaa nutti argisiisa. Waan Maartiin Luuter jedhe biyyoota iddoo sadiitti ani qoodee si yaadachiise kana, iddoo sadiitti qoodee Maartiin Luuter inni Jarmanaawii sun, inni waldaa kiristaana haares, inni bu'aa waldoota warra Pirotestaantii fi warra har'a Lutheran World Federationii ta'aniif, Lutheran State Churchii ta'an kana, Lutheran Local Churchii ta'aniif, walumaa galammoo warra Pirotestaantii kanaaf bu'uura ta'e Luuteraan kun. Luuter kun waan jedhan si yaadachiisa. Biyya lafaa kana iddoo sadiitti qoodeeti nama biyya lafaa kana. Warri lixaa wangeelli hin galaafii jedhe, garuu ittiin jiraatanuu jedhe, firdiitti taa'e. Biyyoota lixaa ardiileen arfan wangeela hin fudhatu, hiikkaan isaas hin galaafii, garuu immoo ittiin jiraatan waan ta'eef firdiitti taa'e. Warri Afrikaa immoo hiyyeessa waan ta'aniif ittiin characharu jedhe. ኑሮ መለወጫ godhanii waan fudhataniif, jijjiirama jireenyaa godhanii waan fudhataniif, warri Afrikaa immoo isaan immoo karaa kana gufatu. Ardiin Eeshiyaa immoo hin amananu, utuu amananii jaraaf ta'a, jarri gowwaadha. Dhuguma maal sa'aatti amanu miti, sa'a sagadu miti warri ardii Eeshiyaa keessaa Hindoonni kun. Luuter amma gara fuulduraatti visionii isaatiin nama argeera, wangeelaaf hin argine. Warra Afrikaa kanaan kuffise, mul'atumaan gara fuulduraatti ilaalee. Warroota lixaa immoo isan amma isiniin jedheen beekuu ittiin jiraatan, itti qalladu, ittiin taphatu, kanaaf isaanitti firdii ta'a. Warra Afrikaafis hin ta'u. Warri Eeshiyaa immoo, warri gara ba'aa kun immoo hin fudhatan, utuu fudhatanii isaaniif hin ta'an. Galma qaba waan dubbadhu ishee. Yohaannis 12:47tti naa dabali. Namni dubbii koo dhaga'ee yoo eeguu dhaabaate. Mee wangeela warra harkaa qabdan harka baasaa, mee harkarraa warri qabdan. Seexanni koo yeroo har'aa ቃል በቃል sagalee sagaleedhaan si lola uumee jiraam, waraana uumee jiraam, tapha salphaa taphatamaan jiruum wangeelaan, hiikkaa wangeelaatiin asuma jalaa fuudhee namni akka nama rifeensa baqaqsuu yaaluutti. Kanammoo yoo dubbifte malee, yoo baratte malee hin deebistu. Mee dubbisi mee. Namni dubbii koo dhaga'ee Namni dubbii koo dhaga'ee yoo eeguu dhaabaate, yoo eege, ani isatti hin faradu. Ani isatti hin faradu. ልክ ነኝ አሁን? Isanni dubbisee wal faana sirriin jira. Kana na qabuu danda'uu qabdati. Dubbisi ammas irra deebi'i. Namni dubbii koo dhaga'ee yoo eeguudhaa baate. Namni dubbii koo dhaga'ee yoo eeguudhaa baate. Ani isatti hin faradu. Ani isatti hin faradu, hin eegin dubbii koo yoo barbaade. Ani biyya lafaa oolchuudhaaf malee. Ani biyya lafaa oolchuudhaaf malee. Itti faraduudhaaf hin dhufne. Itti faraduudhaaf hin dhufne. Dhaga'ee hin eegin, ani itti hin faradu jedhe. Waan ani isa godhi jedheen hin godhin, waan inni hin godhin jedheen haa godhu, haa gootu. Ani itti hin faradu. Kuni liberaaliin fakkaatu ture, laqaqtanyaa fakkaatu gadhiisii. In caafame, waan goonu hin qabnu, na dhaggeeffadhu. Namni dubbii koo dhaga'ee yoo eeguudhaa baate. Namni dubbii koo dhaga'ee yoo eeguudhaa baate. Ani isatti hin faradu. Ani isatti hin faradu. Hin farada jedhi ati immoo. Ani biyya lafaa oolchuudhaaf malee. Ani biyya lafaa kana kaayyoon koo oolchuudhaaf malee. Itti faraduudhaaf hin dhufne. Ani itti faraduudhaaf tasuma hin dhufne nama tokkottu. Oolchuudhaaf ajandaan koo. Sagantaan koo waanan dhufeef hambisuuf. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 1f 2 akkatti jarri hiiktee fi akkatti Yohaannis wangeelaawiin barreesse, akkatti gooftaa Yesuus dubbate yaada isaa garaa gara ta'uu laallame. Yesuus, mukichi waynii inni dhugaan ana. Yesuus akkana jedhe, mukichi waynii inni dhugaan ana. Mukicha dhaabee kan eegu immoo abbaa kooti. Mukicha dhaabee kan eegu immoo abbaa kooti. Damee utuu anatti jiru ija hin godhanne. Damee utuu anatti jiru ija hin godhanne. Hundumaa hin mura. Hundumaa hin mura. Damee isa ija godhatu hundumaa garuu. Damee isa ija godhatu hundumaa garuu. Caalchisee akka inni ija godhatuuf. Caalchisee akka inni ija godhatuuf. Irraa hin qeexxaa'a. Irraa hin qeexxaa'a jedhe jedhanii warri Afrikaa, keessumattuu warri kaaba Itoophiyaa akkatti hiikan. Yohaannis inni gooftaa Yesuus irraa gurra isaatiin dhaga'ee barreesse immoo, dhiifama naa goota. Keessa koo kanaan nan barreessa, hoonaa barreessite. Haadha laa kun akkatti naa fudhadhaa. Kun I'dha. Kun R'dha. Kun E'dha. Kun O'dha. Kana dubbisi. Dubbisi kaa. Yohaannis inni wangeelaawiin afaan Giriikiitti akka kanatti beeka. Asirraa akkam jedhanii barreessan warri Itoophiyaa kaabaa, warri Afrikaa, warri lixaas badaa irraa hin fagaanne, attamitti hiikani mee natti himi. Akkatti hiikan isaan ila. Mukichi waynii inni dhugaan ana. Mukicha dhaabee kan eegu immoo abbaa kooti. Damee utuu anatti jiru ija hin godhanne hundumaa hin mura. Ilaa, kana jechuun kiristiyaana maqaa koo waamu garuu jabina hin qabne muree ofitti balleessa jedhe gooftaa Yesuus jedhanii hiikan. Hiikkaan kutaa sanaa immoo isinittin hima. Hiikaa kutaa ayiroo kana. To rise to higher place dha. Hiikkaan isaa inni tokkoffaan. Kana jechuun immoo waa'ee positioniiti. Damee utuu anatti jiru yookiin immoo damee utuu jirmatti jiru ija godhachuu dide fuudhamee geeffamee iddoo biraa dhaabataadha. Amma Yohaannis utuu dhufeeti, wangeelaawiin inni gooftaa Yesuus irraa gurra isaatiin dhaga'e utuu dhufee, akkatti warri Afrikaa isinitti meerala sila waan baay'ee isinii kaase. Namni lolamaa wayii waan nagaan haasa'u laa. Lolamaan namaa wayii, goolamaan namaa wayii, goolamtuun namaa wayii, dheekkamamaan namaa wayii, dheekkamamtuun namaa wayii waan gaariin afaan isaanii keessaan ba'u. Muraa jedhe jedhani sanyiin Kaam. Sanyiin Kaami muraa jedhe Yesuus jedhani. Yesuus hin jenne garuu, iddoo sana, iddoo itti ija godhachuu dide sana kaafamee iddoo biraatti dabarfamee haa dhaabamu jedhe. Akkasitti ka'a. Mata dureen keenya, Waaqayyoo nama kamittiyyuu faraduu hin fedhu. Dhaga'i! Dadhabaadha. Ija godhachaa hin jiru. Kana jechuun immoo kiristaana Kiristoosiin amanee hiika hin qabne jechuudha. Isa kana warri Afrikaa yeroo hiikan irraa muree gataadha. Hafuurra inni ittiin dubbatameef ittiin caafame immoo yoo ija hin godhatu ta'e dabarfamee iddoo biraa geeffamee dhaabataadha. Achitti ija godhachuu danda'aadha. Ija hin qabdu yoo ta'e iyyuu Waaqayyo si balleessuu hin barbaadu. እግዚአብሔር ሊያጠፋ አይፈልግም። Waaqayyo Waaqa si balleessuu hin barbaanne kana, yooti dadhabaa taate iyyuu hamma dhumaatti Waaqa si eegu kana, hamma gaafati duututti, hamma gaafa inni deebi'ee dhufutti isa balbala araaraa banaa godhee si eegu kana hin galateeffattu, Waaqayyoon abbaa obsa guddaa kana. Sanyiin Kaam maaliif abaarsatti kan beektu mura jedhan muruu jaallatu jedhan. Ofiis muramaadha kaa sooka'amaan sookoodhuma dabarsa. Abaaramaan abaarsuma dabarsa la. Jarri sanyiin Seem immoo akka kanatti beeku la. Yoo ija hin qabu ta'eyyuu, yoo ija godhachuu hin danda'u ta'eyyuu, buqqifamee muramee gatamaa utuu hin taane dabarfamee iddoo biraa dhaabamaadha. Achitti Waaqayyo hin gatu. Sin gatu Waaqayyo. Ija hin qabdu yoo ta'eyyuu, wanti sirraa mul'atu hin jiru, wanti gaarii yoo ta'eyyuu sin gatu Waaqayyo. Geessee iddoo biraa si geessee waan ta'e keessa si gashee ija sirraa argata. Inni kun maal jenne? Hiikkaan isaanii tokkoffaan to rise to higher place dha jenne. Hiikkaan isaanii tokkoffaan. Inni lammaffaan immoo lift up itti hiikama. Isa kana jechuun immoo hiikkaan isaa ol qabuudha. Mukti wayinii uumama isaatiin hiddadha. Akka hiddaa, akka odongora keenya lephoos hin jennaani, adangoarrees hin jedhu warri kaan, nu odongora jennaani, isa lafarra yaa'u, isa mukarra yaa'u san. Yoo muka jala dhaaban malee lafarra yaa'a akka buqqeetti. Yoo lafarra yaa'e immoo tokkoffaa ija naqachuu hin danda'u. Lammaffaa immoo yoo ija naqate bineensan nyaata. Kanaaf mukti wayinii kun maal barbaada? Hidda waan ta'eef yeroo biqilu kana, yeroo guddachuu jalqabu kana muka jala dhadhaabuu barbaada. Kiristiyaanni biyyootti gadi gogdee, waan lafaa kanatti gadi gogdee, waan lafaa kana hin gadhiisu jettee, waan lafaa kana foonii isheetti tolee irra yoo gadi ciifte, kaayyoon gooftaa Yesuus Kiristoos ol kaasee ija naqachiisuudha. Haalleluuyaa, hin galateeffatama anaaf, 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 anaaf. Waaqayyo lafatti si ilaaluu barbaadatu hin taane, ol si qabee, si utubee, si utubee, si utubee ija akkati godhattu si godha. Jarri sanyiin Kaam gaa maal jedhan? Hin mura jedheedhan. Akkatti nuu kaa'anii kunoo machaaf. Afaan Amaaraasaas akkasuma jedha. Kaam siniin jedheera la. Kaam jechuun immoo Oromoo qofa miti, Guraagee qofa miti, Amaaraa qofa miti, Tigiree, Afrikaadha maal beektu? Hin muraa jedhani. Haa muramu jedheedhan. Gadi siqxee yoo laa manfasiin inni ittaanee jiru, hafuurri kutaan kun ittaanee jiru hafuura isa kanaati laa hamma dhumaatti. Hafuurumaa yeroo kana. Giriikiidhaan seentee search gootaa ni argatta. 15, 16, 17 dubbisi. Ibiddatti naqaa jedhanii warri Kaam isarraa caccabe kana, damee isatti jabaachuu dide kana hin guba jedhani. Nu haa gubuudhumaaf. Isin anan fo'anneedha. Dhaggeeffadhu laa, hafuura isa kanaati laa hafuurri iddoo sanaa sun. Isin anan fo'anne jedha bartoota isaatiin. Anatu isin fo'ate. Anatu isin fo'ate. Dhaqxanii akka ija godhattaniif. Dhaqxanii akka ija godhattaniif. Iji keessanis akka jiraatuuf. Iji keessanis akka jiraatuuf. Maqaa kootiin abbaa waan Ilaa kadhattan. dhaggeeffadhu, irraa muruuf, irraa muranii gogsanii gubuudhaaf kana maaltu walitti fide? Isin anan fo'anne. Isin anan fo'anne. Anatu isin fo'ate. Anatu isin ilaa እናንተ አልፈለጋችሁኝም፣ አልመረጣችሁኝም። እኔ ፈለግኳችሁ፣ እኔ መረጥኳችሁ። እኔን የሚገርምኝ እንደዚህ አምላክ ነው። Ana way jireenya koo na nyaatu keessa koo na kanaqqalu yeroo hundumaa Waaqayyo akkasii Waaqa koo ta'uu isaati. እናንተ ያልመረጣችሁኝም፣ እኔ መረጥኳችሁ። ዝም ብዬ ከመሬት ተነስቼ መረጥኳችሁ። Dhaqxanii akka ija godhattaniif. Ilaa maaliifan isin filadhee? Dhaqxanii akka ija godhattaniif. Iji keessanis akka jiraatuuf. Ijji keessan immoo jiraata akka ta'u daddarbaa kana jechuun nama isin dhaqxanii itti dhugaa baatan akkuma keessan jiraata akka ta'u. Maqaa kootiin. Maqaa kootiin. Abbaa waan kadhattanis akka inni isiniif kennuuf. Gaafa ija godhattan abbaa hin kadhattu, abbaan immoo isinii kenna. Ani isin kaaseera. Ani isin kaaseera, galateeffadhaa Waaqayyoon. Ilaaleetu Waaqayyo kompaasii ilaalee ija isaatiin Waaqayyo addunyaa kana furmaanni tokko duwwaa akka ta'e kaa'e. Hojii kan biraa hojii isaatiin fayyuu akka hin dandeenye namni lafarraa kun. Hojii kan hojjechuu danda'u, kan ba'uu danda'u hojjeteen fayyuu akka qabu murteessee ilma isaa gara biyya lafaa kanatti erge. Inni immoo guutummaan guutuutti hojii gaarii hojjetee biyya lafaa kana xumure mudaa malee. Kana booddee amma isiniin hojii gaarii hojjechuu danda'uu yaaluu utuu hin taane isa hojii gaarii hojjete kana amanuudha jedhee gooftaa Yesuus. Isumatti yoo amantan hojii gaarii hojjechuu keessaniin isa hojii gaarii hojjete ana kanatti yoo amantan, isa xumure kanatti yoo amantan hojii gaarii hojjechuu keessaniin. Wangeela Yohaannis 6:29 dubbisi. Yesuus deebisee. Yesuus deebisee. Isa inni ergetti amanuu keessaniin. Anatti amanuu keessaniin jechuu isaati. Isa inni ergetti amanuu keessaniin. Hojii Waaqayyoo hin hojjettu Hojii jedheen. gaarii hojjechuun anumatti amanuu keessaniidha jedhe. Anumatti yoo amantan hojii gaarii hojjechuun hojii gaarii namarraa badaa deema malee argamaa hin deemu. Laali, warra Luuter, jarri Luuter faan, warri Kaalvin faan, Malaayikteen faan, jarri kun gatii guddaa itti baasan. Warri lixaa kun amantii warra Pirootestaantii kana hundeessuudhaaf, Luteraanii kana hundeessuudhaaf dadhabbii guddaa itti dadhaban, itti du'an, itti immoo rakkina adda addaas uuman, itti immoo dhumarra gaabbani. Gaabbee du'e jedha Luuter dhuma isaarra. Har'a sanyiin isaanii maal gochaa jiru? Deemanii deemanii dhiirriif dhiirri wal fuuchuun sirriidha, dubartiif dubartii wal fuuchuun sirriidha jedhanii waldaa kiristaanaa keessatti qeesiin dhiiraaf dhiira qalabatii kenneefii wal fuusisaa jira. ከሰው መልካም ነገር እየተገኘ ይሄዳል ወይስ መጥፎ ነገር እየተገኘ ይሄዳል yoo jettan, መጥፎ ነገር እየተገኘ ይሄዳል ከሰው። Ati garuu jabaadhu. Waaqayyo እስከ መጨረሻ እስከ ጥግ እግዚአብሔር ፍቅር ነው። Waaqayyo hamma dhumaatti jaalala. Waaqayyo hamma dhumaatti jaalaladha. Kana afoolan sitti hima miti. Yaada koo keessaan sitti hima miti. Sagalee Waaqayyoo irraan sitti hima. Waan lama sitti meeshan si yaadachiisa. Tokko, amma gaafati duututti balballi araara isaa banaadha siif. Lammata immoo Yesus deebi'ee amma dhufutti balballi isaa araara isaa banaadha. Gaafa du'ame cufameera balballi araaraa. Gaafa Yesus dhufe balballi araaraa cufameera. እስከዛ ግን የምህረት በሮቹ ክፍት ነው። Egaa balballi araara isaa yeroo hundumaa banaadha jedhamee yoo jedhame immoo dingata du'uu jira. Yookiin immoo dingata dhufa Yesus. Kanaaf guyyaa dhufaatii isaa nama dhokse. Namni garuu hamma du'utti, hamma Yesus deebi'ee dhufutti balleessaa isaa irraa hin deebi'u yoo ta'e, ishee kana dhaggeeffadhu. Tokko, namni garuu hamma du'utti, lammanni immoo hamma Yesus deebi'ee dhufutti balleessaa isaa irraa hin deebi'u yoo ta'e. Waaqayyo ofii isaatii nama tokko iyyuu hin balleessu. Waaqayyo ofii isaatii nama tokko iyyuu hin balleessu. Tokko, hojii isaa jalaa bada. Lammata immoo hojii isaati isa balleessuu danda'a. እግዚአብሔር በማንም ላይ አይፈርድም። እሱ አይፈርድም። Mee Wangeela Yohaannis 3:18 dubbisi. Hin faraduun. Waaqayyo sitti farada. Waaqayyo si guba. Waaqayyo si barbadeessa. Waaqayyo daaraa si godha. ይሄ የእግዚአብሔር አማርኛ አይደለም። Ilma isaa kanatti kan amanu Ilma isaa kanatti kan amanu itti hin faradamu. Itti hin faradamu. Isatti kan hin amanne garuu Isatti kan hin amanne garuu maqaa tokkicha ilma Waaqayyootti waan hin amaniniif maqaa tokkicha ilma Waaqayyootti waan hin amaniniif ammumayyuu itti faradameera. Ammumayyuu itti faradameera inni jedhu kuni Waaqayyotti faradameera jechuu miti. Waaqayyotti faradeera jechuu miti. Itti faradamaadha. ራሱ ስራው ፈርዶበታል። 12:48 naa dubbisi. Nama ana tuffatee Nama ana tuffatee dubbii koo fudhachuu diddeetti kan faradu jira. Ana miti. Nama ana tuffatee dubbii koo fudhachuu didetti kan faradu jira. እኔ አይደለሁም። እኔ አልፈርድበትም። እኔ ሩህሩህ ነኝ። Ani gara laafessadha. Hin faradu ani. Dubbii ani dubbadhetu Dubbii isan dubbadhetu guyyaa isa dhumaatti isatti farada. Guyyaa isa dhumaatti itti farada, dhumatti gala. Yoo namni kun amma dhumaatti hin deebi'u ta'edha. ከተመለሰ ግን ይድናል። እድል ካለው ግን፣ እድል ካላት ግን ትድናለች። Itti naa dabali. 12:48 dhaggeeffadhaa laa. Nama ana tuffatee dubbii koo fudhachuu didetti Nama ana tuffatee dubbii koof ilaayyuu isayyuu laalila የናቀኝን ነው። አንተ አንቺ አልናቃችሁም። እናንተ isinin dadhabdan malee hin tuffanneem Yesuusiin. Isin amma yoo ta'e amantiinuma keessanitti laaftanii waama lafaa kana ima lafa ciiftu malee akka wayinitti utubaan immoo jira, Yesuus Kiristoos sinaa utubu. Isin ima dadhabdu yoo dadhabdan malee ጌታ ኢየሱስን አልናቃችሁ። Nu yoo ta'e hin dadhabna malee gooftaa Yesuusin hin tuffannu. Ijoollee keessan immoo barsiisaa. Waa'ee dubbii Waaqayyoo itti himaa. Dubbii Waaqayyoo barachuu salphaatti hin ilaalinaa. Dubbii Waaqayyoo dubbifachuu salphaatti hin ilaalinaa. Taphi addunyaa kanaa, lolli addunyaa kanaa guutummaan isaa naanna'ee naanna'ee waa'ee amantiiti. Eessaanuun dhaqu. Lolli addunyaa kanaa inni balaa waraanaa, ibidda waraanaa, meeshaa akkatti ibidda gurguddaa tuttufu kana walitti gadhiisisu ውስጡ ሃይማኖት ነው። የሀገር ውስጥም የሀገር ውጭም አሳቡ ጥንስሱ የሃይማኖት ነገር ነው። Yaanni isaa waa'ee amantiiti. Ijoollee keessan waa'ee dubbii Waaqayyoo sirriitti barsiisaa. Mee dubbisii naaf itti sammaa. Nama ana tuffatee Nama ana tuffatee jedha gaalaa warra tuffatedha. Inni jaalaluma isaan na dhiba. Anaan nama isa tuffatutti hin faradu. Nama isa tuffatutti hin faraduum. Nama dadhabaa mitiim, nama kufaa mitiim, nama utuu samanuu dadhabuu mitiim. Namuma ati waaqa miti jedhuttu hin faradu. Ati sirrii miti, waaqayyo miti nama jedhuttu hin faradu. Nama na tuffatee dubbii koo Nama ana tuffatee dubbii koo fudhachuu didetti kan faradu jira. fudhachuu didetti anayyuu miti, isayyuu kan faradu kan biraa jira malee. Dubbii ani dubbadhetu guyyaa dhumaatti itti farada. Dubbii ani dubbadhetu guyyaa dhumaatti itti farada malee ani itti hin faradu. Maaliif mi'aa'ee innumu waa'een gooftaa beektu? Kanaaf hinuma jaallatala. Waaqayyo guutummaan isaa jaalala. Waaqayyo jaallataadha tun taane jaalaladha, galateeffadhuun jedheem. Jaalalli gooftaa dinqisiisaadha. Jaalalli Yesuus baay'ee ol fagoo, bira ga'uu hin danda'u. Baay'ee gad fagoo, keessa bu'uu hin danda'u. Baay'ee bal'aadhaa, keessa ba'uu hin danda'u. Jaalalli Yesuus galateeffatama gaa. Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 3tti. Abbaan jaalala guddaa attamii akka nu agarsiise mee ilaalaa. Abbaan ilaa, Waaqayyo abbaan jaalala guddaa attamii akka nutti argisiise mee ilaalaa. Jaalala kanaan nu ijoollee Waaqayyoo jedhamnee waamamna. Jaalala Waaqayyo abbaan nu jaallate kanaan nu ijoollee Waaqayyoo jedhamnee waamamna. Sababii nu ijoollee Waaqayyoo jedhamnee waamamneef sababii jaallatamneef qofadha. Dhugumas nu ijoollee isaati. Dhuguma nu ijoollee isaati. Biyyi lafaa immoo Waaqayyoo waan hin beekneef nu hin beeku jedha. Biyyi lafaa immoo Waaqayyoo waan hin beekneef nu hin beeku. Hin finneeti dubbisi. Michoota koo, Michoota koo, nuyi ammallee ijoollee Waaqayyooti. Nuyi ammallee ijoollee Waaqayyooti, በትክክል የእግዚአብሔር ልጆች ነን። Isa booddee immoo maal akka ta'uuf jiru mul'ataa miti. Isa booddee immoo, ilaa, kana booddee amma mucaa waaqa mirga mucaa Waaqayyoo ta'uu nuu kennameera. Kana booda immoo wanta nuyi ta'uuf jirru mul'ataa miti. Haa ta'uyyuu malee, Haa ta'uyyuu malee, mul'ataa yoo ta'uudhaa baateyyuu, yommuu inni mul'atu, yommuu inni mul'atu, inni akka jirutti isa arguuf waan jirruuf, inni akka jirutti isa arguuf waan jirruuf, akka isaa akka taanu hin beekna jedha. ከባድ ነው። ባዬ አጃኢባ ታላቅ ነገር ነው። ክርስቲያኖችን በጌታ ኢየሱስ ያመኑትን የሚጠብቃቸው wanti nu eegaa jiru waan guddaadha. Galateeffadhaan jedhe. Wanti si eegaa jiru waan guddaadha. Waan mataa keetiin kana jettee arraba keetiin dubbattu miti. Waan guddaadha wanti nu eegaa jiru. Galanni ulfinni qulqulluu maqaa isaatiif haa ta'u.